Falaasamni obbolummaa yaada bu'uura namoonni hundi akka obboloota tokkootti wal ilaalan, wal kabajan, wal deeggaranii fi waliif jiraatan barsiisudha. Falaasamni kun sanyii, sabummaa, afaan, amantii fi aadaa akkasumas naannoon adda addummaan osoo hin ilaalin namummaa waloo irratti xiyyeeffata. Egaa kabajamtoota daawwattoota qophii si'annaa keenya har'a qophii keenyan dhimma hariiroo waloo irratti godina Shawaa Kaabaa Qimbibiititti waliin turtii taasifne kan isin biraan geenyu ta'a. Haga dhumaatti nu faana turaan affeerraa keenya. Itiyoophiyaan biyya saboota, sablammoota fi uummata adda addaa hedduu of keessaa qabdudha. Saboonni biyyattii keessa jiran afaan, aadaa, amantii fi seenaa garaagaraa kan qabaatanidha. Waggoota dheeraa keessatti jireenya waliinii waliif jiraachaa fi hariiroo obbolummaa irratti hundaa'e ijaaranii dhufan. Falaasama obbolummaa seenaa Itiyoophiyaa keessatti utubaa jireenya hawaasummaa fi hariiroo sabootaa ta'uun yeroo dheeraaf tureera. Falaasamni obbolummaa Itiyoophiyaa keessatti namummaa waloo irratti hundaa'a. Namni kamiyyuu eenyummaa isaa osoo hin dhabin akka obboleessatti akka kabajamu barsiisa. Duudhaalee akka waliif gargaarsaa, waliif obsuu, jaalala ollummaa fi kabaja jaarsummaa falaasama kana irraa maddu. Kunis saboonni adda addaa rakkoo fi gammachuu walii isaanii qooddachuun akka jiraatan taasiseera. Hariiroon saboota Itiyoophiyaa keessatti seenaa walitti hidhamiinsa qaba. Saboonni tokko tokko gabaa waloo, sirna fuudhaa fi heerumaa, hojii qonnaa fi daldalaa akkasumas ayyaana adda addaa waloo irratti walitti dhufeenya cimaa ijaarratan. Kun hundi falaasama obbolummaa hojiitti hiikuun hariiroo saboota jabeeffachuu keessatti shoora guddaa qaba. Haa ta'u malee yeroo adda addaatti rakkoo siyaasaa, wal shakkii fi wal hubannaa dhabuu irraa kan ka'e hariiroon sabootaa laaffatee mul'achuu danda'a. Falaasamni obbolummaa rakkoo akkanaa furuuf furmaata bu'uuraa dhiyeessa. Inni saboonni walii isaanii akka diinatti osoo hin taane akka obbolootatti akka ilaalan, marii fi waliigaltee karaa nagaa ta'een akka rakkoo hiikan gorsa. Itiyoophiyaa keessatti ijaarsa biyyaa, nageenya waaraa fi misooma waloo mirkaneessuuf falaasamni obbolummaa caalatti barbaachisaadha. Saboonni biyyattii keessa jiran yoo walii isaanii kabajan, aadaa fi afaan walii isaanii eeganii faayidaa waliinii irratti hojjetan biyyi tokkummaa keessatti humna ishee ni cimsatti. Kana malees falaasama obbolummaa dhaloota haaraa barsiisuu keessatti gahee guddaa qaba. Dargaggoonni Itiyoophiyaa sabummaa isaaniin boonan garuu saboota biroo tuffachuun osoo hin taane waliin jiraachuu humna akka ta'e hubachuu qabu. Kunis egeree Itiyoophiyaa kan nagaa, haqaa fi walqixxummaa irratti hundaa'e ijaaruuf bu'uura jabaa ta'a. Godina Shawaa Kaabaa Qimbibiititti jiraattota waliin turtii taasifneen bu'uurri waliin jireenya keenya tokkummaa keenya nu uumee jira waan ta'eef miira jaalalaatiin wal simannee waliin jiraachaa jirra jechuun dubbatu. Galatoomeen egaa dargaggoonni keessattuu tokkummaa biyyaa cimsuu keessatti, tokkummaa sabaaf sablammootaa cimsuu keessatti gahee olaanaa qabu. Egaa kana seenaadhaanis gaafa kan laallu ta'e ijaarsa biyyaa keessatti dargaggoonni gahee olaanaa qabu. Gahee leencaa taphachaa turaniiru. Nageenya biyyaa kabachiisuu keessatti, dinagdee biyyaa keessatti hirmaachuu keessatti akkasumas hariiroo hawaasaa keessattuu hariiroo hawaasummaa cimsuudhaan wal qabate gaheen dargaggootaa olaanaa jechuudha. Kana fakkeenyaan ibsuudhaaf yoo kan yaallu ta'e dargaggoonni keenya hawaasummaa isaanii waliin dabarsuudhaaf ayyaana garaagaraa irratti waliin ayyaana waliin kabajuu akkasumas toora jiranitti jechuudha. Iddoo jiranitti hojii garaagaraa waliin hojjechuu kan akka dawwoon jedhama. Egaa namni waa hedduu waliin dabarsaa jechuudha. Hawaasummaadhaan wal qabatee gabaa garaagaraa keessatti waliin hirmaatanii waliin qooddatanii deemuu jechuudha. Karaa biraatiin nageenya kabachiisuu keessatti keessattuu akka toora keenyaatti dargaggoessi gaachana sirnaatiin gurmaa'ee nageenya isaa tiksuu keessatti, nageenya ollaa tiksuu keessatti gahee olaanaa qaba jechuudha. Kanaaf gaheen dargaggootaa nutis dargaggootaa kan dhaamnu yoo biyyi keenya nagaa taate dinagdeen biyya keenyattis kan guddatu jechuudha. Kanaaf nageenya keenya kabachiisuu keessatti dargaggeessi iddoo olaanaa qaba waan ta'eef bakka jirrutti gahee keenya taphachuu qabna. Dinagdee biyyaa keessatti hirmaachuu qabna. Kanaaf immoo nutis jiruuf jireenya keenya gaafa fooyyeffanne kan keenya irra darbarree kan biyyaatti illee taana waan ta'eef bakka jirrutti gahee olaanaa taphachuu qabna waan jedhuun qaba. Humna walootiin wal qabatee gaachana sirnaatiin hojii misoomaati irratti waan bal'aadha hojjechaa kan jiranii jechuudha. Kanaafuu nuti tokko nuti wajjin nyaannaa abalijiidha. Kiristaanaa wannoo jennee jirra, walirraa fudhannee jirra, waliin kaasnee jirra. Maabara tsuwwaa tokko dhugaa jirra jedhanii sirriitti jechuudha dargaggeenyi keenya kan wannu jechaa jira. Dargaggeenyinis immoo duubatti maaltu nu dhufaa, maaltu nurraa eegama kan jedhamu obbolummaa keenya cimsuu irratti sirriitti kan hojjechaa jiranii jechuudha. Keessaa akkuma duratti kaase humna walootiin gaachana sirnaatiin irratti hojii misooma daboo adda addaa irratti
bakkee wal argan irratti sirriitti jechuudha kan hojjetan. Fakkeenya kaasuudhaaf nuti daangarra jirra. Akka ganda kanaatittis ta'e gandoonni ollaa kanarra kan jiran daangarra jiran waan ta'eef hojii waliin hojjetanii እንደገና ሞ ዲኖታ ዱባ ዱፋን ከነትሌ አከሚት ጫብሱ ቀብነ ከንጀዳን መሪያቻቲ ጀቹዳ መሪ ኬኛን ጂአጂአን ጋሬዳን ዞኒዳን ሚኒሻታ ወጅኒን ጋቸነ ስርናት ረት ይመሪያታኒ ጀቹዳ ካናፉ ፈለ ጉዳ ካኒ ከመሪያቻ ደመኒ ፊ ደበለታኒስ ሞ ሆጂ ወሊኒ ከን አከሚት ወጀቻ ጅራ እም ኦቦሉማ ረት ማልቱ ነው ወኖ ጀዳ ከንጀዳምሳን irrattiin hojjetanii jechuudha. Tole guddaa galatoomadha. Maqaan kiyya barsiisa naan jedhanii akka carraa ta'e mana barumsaa kanattan barsiisa. Qindoomina saboota lamaanii walitti fiduudha. Tokkoffaa fakkeenyaaf saboonni kun lamaan duraayyuu akkaataa finxaaleeyyiin adda nu baasuutiin malee gabaa tokko oollee walirraa fuursifannee bakka tokko oollee cidha tokko bakka ittiin waliin geggeessan ture jechuudha. Amma ka saboota adda addaatiin rakkoolee ilaalchaa gidduu kana sabni akka addaan hiixatu yookaan akka garaa walanqatu ta'e malee nu duraanu tokko turre jechaadha. Gara fuulduraatti immoo barattoonnis fakkeenyaaf dhimma obbolummaa kana sabaan osoo waliin qoonne jaalalaan tokkummaadhaan akka isaan dagaagan manneen barnoota keessatti yookaan mana barumsa keenya yookaan daalotaa suuqii keessatti geggeeffamuusaa baay'ee gaariidha jechuun barbaada jechuudha. Barnoota safuu keessatti akka carraa ta'e paatriootizimii yookaan immoo akkaataa wal danda'ummaan saboota lamaanii kan jedhu hin jira kitaaba safuuti irrattis. Inni kun kamaal inni sabni lamaan akkaataa itti wal jaalatee wajjin jiraatu akkaataa fuudhaaf heeruma itti wal geggeeffatu safuu inni qabu gadaa keessatti immoo hubannoo fi hawaasa lamaan gidduutti tokkummaan inni uumu barnoota irrattis ni kenna jechaadha. Kanuma bu'uura godhachuudhaan nuyi maal inni naannoo keenyatti immoo fakkeenyaaf dhimmoota sabaaf sablammootaa kabajame kana wal qabatee gara fuulduraatitti barattoota nuti barsiisnus kallattii lachuudhaan gabaa tokko oolanis jenneerra kana duras waan ta'eef cidhas waliin oolu daboo waliin oolu kana keessa tokkummaan akka dagaagu gara fuulduraatitti bifa gorsaatiinis ta'ee bifa barnootaanis ta'ee akka kallattii gara fuulduraatti dagaagsinee itti fufnu abdii guddaan qaba jechuudhaan. Sabni Amaaraa fi sabni Oromoo ollummaan waliin jiraachuun aadaa fi duudhaa akka waliin qooddatan taasisuu irra darbee ilaalcha biyyaalessummaa akka qabaannu rakkoon ilaalchaa akka dhaloota kan hin muddanne barnoota safuu keessatti kan barsiifamaa jirudha jechuun dubbatan. Akka aanaa keenyatti keessattuu aanaan keenya naannoo Amaaraatiin ollaadha ollaa waliiniti waliin jiraata hawaasni kuni waa hedduu waliin dabarsa akkuma sila ka'aa ture. Amantaadhaanis wal qabatee namni ayyaana waliin kabajata ayyaana cuuphatii irrattis ayyaana masqalatii irrattis daangaa kana keessatti namni saba Oromoo saba Amaaraa osoo hin jenne walitti dhufee jechuudha ayyaana isaa kan waliin kabajatu akkasumas gabaallee waliin kan fayyadamnu toora kanatti saba lamaan addaan baasuun hin jiru jechuudha. Namni kan naannoo Amaaraattis kan naannoo Oromiyaatis fuudhaaf heerumaan namni wal quunnamtiin namaa keessattuu wal hariiroon namaa baay'ee cimeeraa jira toora kanatti walitti dhufeenyi keenya afaan lamaan iyyuu namni qixa dubbata jechuun dandeessaa jira toora kanatti. Kanaaf gahee olaanaatu qabu hariiroo cimsuudhaanis wal qabate ammas agaamii tokko keessattuu finxaaleeyyii qaamni jennu walitti buusuudhaaf yaaliin garaagaraa jira. Sana cabsuu keessatti dargaggeessis hawaasnis ammallee nageenyummaa isaa kabachiisuudhaan wal qabate waa bal'aa hojii guddaa hojjechaa jira. Kun ammas itti cimee itti fufaa. Nullee gahee as keessatti qooda olaanaa qabna waan ta'eef keessattuu ayyaana sabaaf sablammoota waliin kabajuun keenya mataansaa tokkummaa keenya ibsaa jechuudha. Tokkummaa keenya cimsa. Kanaaf gara fuulduraattis kun cimeet itti fufaa jechuudha. Daangaa kanarratti ayyaana garaagaraa waliin kabaju ayyaana sabaaf sablammootatis kan biraatillee waliin kabajuudhaaf karoora waliinitillee hin qabna jechuudha. Marii waliinitillee hin qabna jechuudha. Yeroo garaagaraa aanan angololaa xaraatii fi aanan qembebiit marii waliinii hin qabaa jechuudha. Qaamni garaagaraa hawaasni garaagaraa sagantaadhaan waliin mari'annaa rakkoo nu jidduu jiruree walumaan furaa deemna. Bifa jaarsummaatiin rakkoo bakkittii kan jira yeroo tokko kitaaba irrattis ta'ee hawaasummaa naannootiinis wal qabatee yoo walitti bu'iinsi daa'imman lamaan gidduu jiraatee akkaataa jaarsummaatiin yookaan gama lachuudhaanuu bifa diraamaatiin ta'uu danda'a akkaataan itti hubachiisuun barattoota daree keessaa bifa safuuwwan irrattis ta'ee akkaataa isaan gara fuulduraatitti rakkoo jiru kana furaa deeman hubachiisatii kan deemu ta'uu isaati jechaadha. Kunis kamaal inni rakkoo ilaalchaa nu keessa jiru san cabsaati akkaataa itti deemnu barataan keenyas yookaan daa'imman amma guddachaa deeman kunis kana dhaala nurraa fudhatu jechaadha. Boru maaliif bakka keenya kana yookaan immoo bakka amma bu'iinsaanii kan hoogganan isaan waan ta'eef akkaataan isaan safuu itti baratan yookaan immoo hawaasa lamaan gidduutti walitti bu'iinsa itti furaa deeman kuni
dhaala nurraa dhaalanii jechaadha. Gara fuulduraattis waan kana fudhatanii abbootiin keenya yookaan immoo haawwoliin keenya waan akkanaa san raawwachaa turan waan jedhaniif kana fudhatanii dhaala kan keessi ta'uusaa irraa hubannaa jechaadha. Aanaan keenya akkuma beekamu naannoo Amaaraatiin waldaangeessitee jirti. Aanaan Qimbibiiti. Walitti dhufeenyi hawaasa kanaatis akkuma sila kaasaa turre yeroo dheeraadhaaf hawaasni kun hawaasummaa garaagaraatiin walitti hidhamee jira jechuudha. Fuudhaaf heerumaan akkuma sila ta'aa ture. Waa hedduudhaan walitti hidhameeti jira. Nageenya toora kanaa cimsuudhaan wal qabatee wanni fooyya'uu qabu ani jedhu jalqabameera baay'ee. Mariin garaagaraa hawaasa waliin taasifamaa jira. Kutaa hawaasa garaagaraa wajjin taasifamaa jira. Hooggantoota garaagaraatiin hooggantoota aanaatiin waliin mariin gaggeeffama. Hawaasa waliin gadi bu'ee mariin gaggeeffama. Dargaggoota waliin mariin gaggeeffama. Sadarkaa magaalaa keenyattis karaa magaalaa Kootuttis magaalaa Shanotittis mariin kun kutaa hawaasa garaagaraa waliin gaggeeffama. Garuu kun maaliif tokkummaa keenya cimseera, nageenyi keenya akka tasgabbaa'u taasiseera. Akkasumas osoo ta'uu baate walii waliin jiraachuu baate rakkoo hedduu nu mudachuu danda'a ture jechuudha. Maaliif aggaammi hedduutu jira waan ta'eef. Kanaaf kun amma dhimmi kun cimee itti fufuu qaba waan jedhuun qaba. Kutaan hawaasaa garaagaraa kun ammallee marii kana waliin cimsuu qaba. Hawaasummaa isaa waliin dabarsuu qaba. Diinota keenya walitti nu buusuudhaaf deeman kan ammoo saaxillee seeraaf dabarsinee kennuutu nurra jiraata. Ijoollee keenya dargaggeessa ammoo ilaalcha garaagaraatiin xalafamee diinatti makamaa jiru kan ammoo gorsuu sadarkaa garaagaraatiin mariisuu kan didan immoo karaa seeratti dhiyeessine akka isaan irraa baratan taasisuu qaba waan jedhu. Abbootii gadaatii fi haadha sinqeetii fi abbootii amantaa gidduu fi dargaggeeyyii gidduu kan jiru wal dhagaanii jechuudha. Fakkeenyumaa waltajjiiwwan adda addaa yeroo yaamnu mariiwwan adda addaa yoo yaamnu nuti daangarra jirra waan ta'eef isaan biraa isin hirmaachisnaa jechuudha. Hin hirmaachisna waliin mari'annaa abbaan gadaa hin dhufaa abbaan amantaa hin dhufti haati sinqee hin dhufan jechuudha. Kanaafuu marii san irratti erga mari'ataniin booda immoo nutis gahee keenya keessa fudhannee dargaggoota keenya biraan hin geenya. Dargaggeessa keessaayis immoo akka ganda gaddaan jiranii jechuudha. Dargaggeeyyiin waldaan dargaggoota jira waan ta'eef achi keessatti fudhatee dargaggoota isa jala jiru saniif hin dabarsaa jechuudha. Wal dhaggeettii kanatu jira jechuudha. Gara isaaniittis kanatu jira. Akka biyyaatittis haala keessa jirru hin beekna. Keessattuu akka biyyaatitti rakkoon nageenyaa tokko naannoo keenya keessattis naannoo daangaatittis hin mul'ata. Kana cabsuu keessatti nageenyummaa tasgabbeessuu keessatti dargaggeessi gahee olaanaa qaba. Kanaaf nuti amma filannee dhaggeeffachuudha jechuudha. Akka dargaggeessatitti filannee dhaggeeffachuu miidiyaa garaagaraa irratti ololli garaagaraa ni gadhiifama walitti buusuudhaaf wanni hin taasifamne hin jiru jechuudha. Kanaaf akka dargaggeessatitti teekinooloojii amma jiru kana yeroo fayyadamnu miidiyaallee filannee dhaggeeffachuu nurra jiraata jechuudha. Eenyutu waan sirrii dabarsaa eenyutu immoo hawaasa walitti buusuudhaaf olola dabarsaa kan jedhu san dhaggeeffannee adda baasnee tokkummaa keenya cimsuu irratti bal'inaan hojjetamaa jira. Bal'inaan illee hojjechuun hin barbaachisa jechuudha. Karaa biraatiin dirreen siyaasaa gaafa babal'achaa deemu akkuma jedhamu gaa diinonni keenya jennee alaayis keessayis walitti hawaasa kana walitti buusuudhaaf hojjechaa jiran ammallee hirriiban qaban jechuudha. Isaan finxaaleeyyii kana dadhabsuu keessatti gahee olaanaa qabna waan ta'eef nageenyummaa keenya tikfachuun nurraa eegama. Hojii misoomas irratti bal'inaan hirmaachuu amma kan nurraa eegamu. Karaa biraatiin nageenyummaa keenya tasgabbeessaa deemuun bal'inaan nurraa eegama waan jedhu. Keessattuu haadholiin keenya fi abbootiin keenya gurguddoon duudhaa waliin jireenyaa kana qabu. Nu waan isaan irraa dhaaluu qabnu nama kabajuu keessattuu kabajni waliin qabnuu fi hawaasa keenya irraa dhaallu dhimmi kabaja waliinii kun hawaasa keenya irraa dhaalamuu waan qabu jechuudha. Tokkummaa irraa dhaaluu qabna. Waliin jireenya kana irraa dhaaluu qabna. Kanaaf abbootii keenya yoo kabajne xinnaan yoo guddaa kabaje safuu yoo beeka jechuudha. Dhaloonni kun dhaloota borullee biyya kanaaf ta'uu danda'u. Kan uumachuu dandeenyu safuu kaleessa sana yoo hin daganne kana waan ta'eef safuu hin qabnullee malee itti fufuu qaban jedhan. Dargaggoonni diinagdeen akka fooyya'an carraa hojii uumamee fi kan hojjechaa jira waan ta'eef ammas hirkattummaa hir'isuuf caasan qindaa'uun hojii fakkeenyummaa hojjechaa jiraachuus himaniiru. Akka bulchiinsa magaalaatitti hin gurmaanii jechuudha. Hin gurmaanii erga gurmaaniin booda horsiisa irrattis ta'uu danda'a lukkuu irrattis ta'uu danda'a wantoota adda addaa irratti gurmaanii furdisa adda addaa irrattis gurmaanii sheediin kennamee fi hojjetanii waan of fooyyessaniitu jira jechuudha. Akka gandaati irrattis immoo wantoota bal'aa irratti gurmaa'uu danda'an hojii misooma babal'aa irratti lafa qonna lafaati irratti
jallisiin jira akka aanaa kanaatittis ta'e akka ganda kanaatittis ta'e hojii jallisii irratti gurmaanii dargaggeeyyiin kun akka of fooyyessan kan kennameef jira jechuudha. Maaliif burganama kan aanaa kanas ta'e biyya kana kan bulchuu danda'u ga'een dargaggoo olaanaadha waan ta'eef waan isaan hojii carraa hojii uumuu keessatti sirriitti jechuudha gurmaanii akka hojjetan gandoota qabnu keessatti hundatu dargaggeeyyii kana gurmeessinee waan hojjechuu qaban hojjechiisaa jirra jechuudha. Akka bulchiinsa aanaa Qimbibiititti sirriidha. Dargaggoota naannoo keenyarraa ijaaranii akkuma kana dura kaa'ame sheeriiwwan adda addaa qindeessuudhaan wantoota adda addaatiin horsiisa looniitiin lukkuutiin wantoota adda addaatiin godhameetooni akkaataa isaanii boruuf egeree boruu kanaaf of danda'anii hirkattummaa tokko malee dhaloota boruu kana isaan immoo ceesisuu danda'aniif bifa sheeriitiin ijaaramee akkaataa isaan ittiin of danda'an kan taasifame ta'uu isaati jechaadha. Gara naannoo keenyatti yookaan immoo gara gandaatti gaafa dhufu immoo hin jiru sirrumaa asis dargaggoonni hedduutu jiranii akka ganda keenyattis jallisiiwwan adda addaati irratti fi horsiisa lukkuuti irratti qindoomanii akkaataan isaan ittiin gara fuulduraatti of danda'anii qaama biraallee deeggaruu danda'aniin qindaa'ee kan hojjetamaa jiru ta'uu isaati jechaadha. Aanaan Qimbibiit seenaa keessatti nageenyaan kan beekamtu yoo ta'u nutis iccitiin nageenya aanaa kanaa maali jennee gaafanne waldhageettii fi wal hubannaa waan jiruuf jechuun himan. Iccitiin kana tokkummaan hawaasa kanaa cimee jiraachuu isaati. Tokkummaa qaba hawaasni kun baay'ee akkuma sila kaasaa ture yoo waan tokkummaa qabuuf malee namni yookaan immoo qaamni diinni hawaasa kana walitti buusuudhaaf toora kana hin jiru jechuun hin dandeenyu. Hin jira jechuudha. Gamiin guyyaadhaan ololli garaagaraa hin facaafama. Garuu hawaasni tokkummaa isaa cimsatee jira. Waliin oolaa, waliin bula namni kun akkuma sila jenne waliin hojjetaa, waliin nyaataa. Hawaasummaa isaa namni rakkoon hawaasummaa gaafa namni du'e waliin awwaalaa. Cidha waliin dabarsaa, wal fuudhee walirraa daa'ima argatee jira. Kanaaf hawaasummaan toora kana jiru hariiroon hawaasaa kun baay'ee cimeera jechuudha. Kanaaf gabaa namni waliin oola. Addan baasuu hin dandeessu jechuudha. Tuttuqaan tokko gaafa jiru keessattuu odeeffannoo walii dabarsuudhaan wal qabatee qindoomni jiru guddaa waan ta'eef hawaasni keenya ammallee toora kanatti nagaan akka jiraatu taasisee jira jechuudha. Iccitiin naannoo kana yookiin aanaa kana keessa jiru inni guddaan nuti yaa akkuma duratti mana keessas ka'ee jiru daangarra jirraa jechuudha. Keessawuu Angolalaan fi Xaraadhaan wal qabatee mana barumsaa gara magaalaa Shanootinis wal qabatee jiraa jechuudha. Tokkoffaa barataan isaanii as dhufee hin barataa jechuudha magaalaa keenyatti. Kan keenyas kan achitti baratu jiraa jechuudha. Dabalataan immoo dargaggoota biratti maaltu jiraa? Yemmuu wantoonni finxaaleeyyuun adda addaa yeroo ka'an wanta tokko yoo agaan walii dabarsanii jechuudha. Maaliif qaamni miidhamu sun tokkoffaa eenyu dargaggeessa, abbootiidha, haadholeedha, ijoolleedha, daa'imman waan ta'eef miidhaan akka mul'atu hin barbaadanii jechuudha. Maaliif iddoo biraa sun kan jirurree asitti akka mul'atu waan hin barbaanneef mariiwwan adda addaa irratti amma fakkeenyaaf bara darbe ayyaanni sabaaf sablammootaa naannoo kootu irratti jechuudha kan kabajame. Baran ammoo as nu biratti jechuudha kan kabajame. Kuni waan bal'aa nu hiikee jira jechuudha. Hiikoo bal'aa nuuf wannoo jedhee jira. Galtee bal'aas godhannee dargaggoonni keenya kan lamaanitu kan keenyatis kan isaanitti biras jiru wanti tokko yoo dhagaame walii dabarsanii kennuun jira jechuudha. Walii dabarsanii kennuun jira yoo jedhu xinxaala haala keessatti dafanii informationii nuuf dabarsanii jechuudha. Yeroo isaan immoo nutis gara isaaniitiinis kan jiru san fudhatamee kan irratti hojjetamu ta'a jechuudha. Sababa kanaan kan iddoo biraa jiru sun aanaa kanatti yookiin akka ganda kanaatitti fi akka magaalaa Shanootitti kan hin mul'amne iccitiin guddaan isa kanaa jechuudha. Aanaan keenya Ambaasaandara nageenyatti dhuguma haga ammaatti naannoowwan adda addaatirraa wantoonni kan naannoo keenyatti amma ammaatti nagaa qabna. Inni kunis akkuma duraan kaasne tokko dhiigummaatu jira yookaan sabni lachuun wal keessa fuudha feerumaa wal gaggeessaniiru jechaadha. Kana gaafa jennu rakkoon tokko iddoo biraatti gaafa ka'e dafanii eeruu waliin eeru jechaadha. Qeerroon keenya yookaan dargaggeessi keenya akkasumas immoo akkaataa gadaatiin abbaan bokkuu haadhi siinqee marii yerootiin yeroo waltajjiiwwan adda addaa akkasumas naannoo Amaaraa keessas dhimma amantaatiin wal qabsiifamee rakkoowwan nu mudateef eeruun yeroo gabaabaa keessatti akka kennamu kallattiin kaa'amee jira jechaadha. Inni kun immoo maal inni gara fuulduraatti iccitiin inni qabu sabni lachuunuu firummaa yookaan dhiigummaa wal keessa qaban waan ta'eef dursanii rakkoo jiruuf wal saaxiluu jechuudha. Inni kun maal inni rakkoowwan kallattii adda addaatiin nurraa dhageenyu san akka kallattii kanatti gara hin dhufneef
eeruu walii kennuun yeroo gabaabaa keessatti akka rakkoon hin mudanneef kallattii kana hamma ammaatitti waaqa wajjin nageenya keessa irrachuu barbaadatan. Hariiroo hawaasummaa jabeessuuf tajaajila hawaasummaa iftoominaan hawaasa biraan gahuu irratti kan kanaan duraa caalaa fooyya'insa waan qabuuf aanaan Qimbibii tajaajila hawaasummaan fakkeenya taatee jirti jechuunis ibsu. Akka aanaa Shanootti fakkeenyaaf iddoo adda addaati naannoo Amaaraatti irraa Shanootti kan baratanii jiranii barattoonni keenya asii Caacaatti kan baratanii jiranii inni kun kan maal inni akkaataa wal danda'ummaatiin kan waliin baratan ta'uu isaati. Kuni kan maal ta'uu isaati rakkoon gidduu kanatti uumamu sun bifa gabaabaatiin yoo rakkoon kan uumamu ta'e kallattiidhaan fala argachuu isaa irraa hubanne jechaadha. Kanarraa ka'uudhaan immoo gara fuulduraattis akka barsiisaa tokkootti ani waan jechuu barbaadu barattoota amma qabannee jiru kana bifa fuulduratti akka jaalalli isaan gidduutti uumamuu fi rakkoo uumame immoo yeroo gabaabaa keessatti kallattii adda addaatirraa dhufa waan ta'eef eeruu akka isaan nuuf kennan akka mana barumsaatti eeruu nuti arganne san immoo aanaadhaaf kallattiidha yoo rakkoon nu mudatu ta'e akka informi goonu kanan kaa'aa jechaadha kallattii. Yeroo yeroodhaan mariitu jira. Pilaas isarra darbee immoo torbee lama lamaan dhimma nageenya ganda Daalotaa Sukkii marii minishootaa yookaan immoo akka duraan kaasne gandi teenya daangarra jirti waan ta'eef torbeedhaan marii idilaawaa qabna qabu jechaadha warri minishaa kun. Kunis immoo maal inni kallattiilee adda addaatiin rakkoolee uumameef eeruun akka kennamu fakkeenyaaf daarii yookaan daangaa qabsiifamee kallattiidhaan immoo gamaggamni torbee lama lamaan kan kennamaafii jiru jechuudha. Inni kun kan maal inni rakkoolee nu mudatame kanaaf nu mudatuuf kallattii kaa'uudhaan eessarraan rakkoon jira eessarraan immoo rakkoon hin jiru jedhanii gamaggama kan walii kennanii kallattiidhaan itti deemaa jiru ta'uu isaati jechaadha. Gama hawaasummaatiin wal qabatee yeroo ammaa kana hawaasni keenya sirriidha duraan kan jiru sunii fi ammarratti kan jiru tokkoo miti jechuudha. Keessawuu erga caaseeffamni kun gadi bu'een booda jijjiirama guddaatitu jira jechuudha. Fakkeenyumaaf osoo kaasne komiiwwan adda addaatiin wal qabatee dhimma lafaatiin dhimma bulchiinsa gaariitiin wal qabatee asuma gandaatti kan hiikamu jechuudha. Ammarratti duraan immoo eessatti hiikamaa deemee aanatti kan deemamu jechuudha. Baasiisan jidduu jiru summa immoo amma salphatee fi asitti jechuudha. Waan hundasaa xumuratee gara mana isaatti fi yookiin gara hojii isaatiitti gara hojii misooma isaatiitti kan deemu jechuudha. Garuu immoo dhimma ibsaatii fi dhimma bishaaniitiin wal qabatee ammarratti nutis akka ganda kanaatittis ta'ee akka aanatittis gandoonni ibsaa hin qabne jiranii jechuudha. Kanaafuu yeroo gabaabaa keessatti akka karooraatti kan qabame gandi 5 qabamee jira jechuudha. Gandi tokko kana tokko ganda Andoodeeti tokko Tuqaadha. Gandoonni qabamaniif jiranii jechuudha. Ammarratti bara kana ibsaan hin galaaf jedhamee kan onu jedhu. Kan biraa gara hawaasummaatiin akkuma duratti kaasisuun wanta bal'aati jechuudha kanasitti. Dhimma bishaaniitiinis wal qabate fakkeenyaaf gandi kun qaba amma bishaan qotee bulaanis qabaa jechuudha. Manaa qaba. Gandoonni biraatis immoo akka galuuf wanti jalqabame jira jechuudha. Hojiin kenname sun jira. Hojii san immoo yeroo gabaabaa keessatti gandootiin biroo sun dafanii xumuranii bishaan kun manatti hin galaafi jechuudha. Yeroo duraanii keessa amma akka gandootatti wantoonni hundi haaldureewwan adda addaa mijateera waan ta'eef qotee bulaan keenya duraanii magaalota aanaa deemaa turanii jechaadha. Amma himannaadhaafis haa ta'u mana murtiitiifis haa ta'u wantoota hundaatiif gandatti raawwatama jechaadha wantoonni kun. Inni kun immoo maal inni fooyya'insa hawaasni duraan aanaadhaaf baasii adda addaatiif saaxilamuuf yeroo ofiitirraa aarsa godhanii magaalaa oola sanirraa waan daqiiqaa 10 keessatti gandatti hundumtuuyyuu faasiliitiin guutamee fi hawaasni tajaajilli hawaasaa kan kennamaa jiru jechaadha. Inni kun immoo fakkeenyaaf akka carraa ta'e ganda keenya keessatti dhimma rakkoo ibsaatii tureeyyuu inni kunis kallattii argachaa jira. Fakkeenyaaf xaalayaa wayii dhufeera jedhamee tureeyyuu akka carraa ta'e aana gaheera. Innis kan kallattiidha yeroo gabaabaa keessatti humni ibsaa ganda keenya keessa kan darbu ta'uu isaati waan tiraansfoormarii tokko qofa nu barbaachisa waan ta'eef inni kunis karoorarra kan jiru ta'uusaa kan irraa hubannu ta'uu isaati jechaadha. Akka kiyyaatti waan itti gammadee amma ammaatti hawaasa kiyya wajjin itti boonee jiru tajaajilli hawaasni kana dura deemee achitti rakkatu sun yookaan dararamu sun gaafiiwwan isaan kana dura gaafachaa ture sun ganda ofii keessatti abbaa mirgaa ta'anii waan isaan irraa eegamu hunda xumuratanii karaa mana murtii aadaatiin karaa hawaasummaa adda addaatiin diinagdeetiin gandatti xumurachuusaa ani baay'ee gaariidha jechuun barbaada. Keessattuu kan tajaajila wal qabatu akka naannoo Oromiyaatti mootummaan naannoo Oromiyaa riifoormii bal'aa gaggeesseera. Kana wal qabatee tajaajila itti dhiyeenyaan hawaasaadhaaf kennuudhaaf qaama barateen gandi hoogganamuu qaba jedhee qaamni barate hooggansi 7 sadarkaa gandaatti ramadameera jechuudha. Ergasii hawaasni keenya akkuma sila ka'aa ture karaa dheeraa deemee
baasii garaagaraaf saaxilamaa turee jira. Amma garuu itti dhiyeenyaan ganda isaatitti waa hedduu gaafii inni gaafatu hedduun sadarkaa gandaatitti furmaata argachaa jira jechuudha. Tajaajila dhiyoo argachaa jira jechuudha. Akkuma amma sila ka'e gaafiin bishaanii, gaafiin ibsaa yeroo hedduu hin ka'a. Amma garuu qaama barateen hoogganamee tajaajilli kun keessattuu tajaajila kana ariitiidhaan deebisuu keessatti karoora mataa isaanii qopheeffatanii hojiin hojjetamaa jira. Hawaasni keenya waa hedduu rakkoo garaagaraatiif saaxilamaa ture amma itti dhiyeenyaan tajaajila argachaa jira. Akka ganda Daalotaa Sukkuutittis keessattuu walitti bu'iinsa xixiqqaa mana murtii aadaatiin furachaa jira. Kuni fooyya'insa guddaadha, jijjiirama guddaadha jechuudha. Namni baasiidhaaf saaxilamu mana murtii dhaabbachuun hafeera. Amma mana murtii aadaatiin asumatti walitti bu'iinsa xixiqqaas haa ta'u dhimma garaagaraa hedduu asumatti furachaa jira. Kuni fooyya'insa guddaadha. Egaa waa hedduu gaafachaa jira. Amma sila ka'aa ture gaafiin ibsaa gaafii yeroo dheeraati hawaasa ganda kanaatii fi akka aanaa keenyattis gandoota hedduu keessatti ibsaadhaan wal qabatee gaafiin jira. Akka aanatitti karoora yeroo dheeraa qabamee furmaata hin argata waan jedhu qabna. Addunyaa har'aa kan rakkoo walitti bu'iinsa lolaa fi baqannaan itti baay'ate keessatti falaasama obbolummaa fi hariiroo saboota caalatti barbaachisaa ta'eera. Saboonni addunyaa kanaa yoo walii isaanii akka obbolootatti ilaalan, jireenya namaa kabajan, faayidaa waliinii irratti hojjetan addunyaan nageenya haqaa fi tokkummaa caalaa argatti. Falaasamni obbolummaa utubaa hariiroo sabootati. Kunis gara addunyaatti akka wal hubannaan, jaalalli, nagaa fi waliif jiraannaa fidu nu qajeelcha. Saboonni falaasama kana hojiirra oolchan yoo jiraatan addunyaan wal qoodinsa utuu hin taane obbolummaa irratti hundaa'u ijaaramti. Gabaabumatti falaasamni obbolummaa lubbuu hariiroo saboota Itoophiyaati. Inni garaagarummaa akka rakkoo osoo hin taane akka badhaadhinaatti ilaaluun waliif jiraannaa, tokkummaaf nageenya biyyaatti ni cimsina. Itoophiyaanonni falaasama kana hojiitti hiikan biyya saboonni hundi wal kabajanii, wal deeggaranii fi waliif jiraatan taatee itti fufuu hin dandeessi jecha qophii si'annaa keenya asirratti kan goolabnu ta'a. Horaa bulaa.